Maallaqa kiyya naa kenni. Nyaattu hattichati hattu. Awwa caljii gaa wantooti caljii. Caljii. Caljii gaa us. Us. Usii. Eeyisarraadhaan maxxansa deddeemu. Us. Viidiyoo takka irra narra godhan. Viidiyoo takka jechi maallaqa kiyya jee kijibi. Sobdu. Hinaaftu. Bututtu. Kanaatti si Us. fudhadha. Yaa boosu wannan sin ukkamsa. Caljii. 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 Osii. Obboleessa keetiif jinni keetu sanii sodaadha. Ammas baasi. Ammas baasi. Ammas baasi. Us ammas baasi. Us. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota daawwattoota hordoftoota kiyya jirra jirtu isiniin jecha. Fannis akkas na godhe na tumee akkasitti keessa akkuma akkasitti kalaasii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu isiniin jecha hordoftoota keenya bakka jirtan hundatti salaamtaan irraa haati isin haa geessu jecha. Har'a gadaroo na yaamtee jirjiraan amma bakka dalagaati na dawwaltee amma na yaamtee dhufe. Waan jirullee gaamii isumarraa hin bara amma dura addan baafannee maali rakkoon? Dheengadda fannisitti si ergeen ture miti. Maal na ergite fannisi jalqaba na ergite si deebi'e wal bira si miti sin araarsaa jee diddee naa gaafate. Araarama akkam jettee waliin nu araarsita? Maallaqa kiyyaa'u ni jiraan jiruu isaa naan himnee naan jette kama waliin nu araarsuu dandeessa? Siin geessaa innaan ifiifin gaafadhaa naan jenne amma fakkeenyaaf rakkoon uumamte maali? Ifiifin gaafadhaa miti. Ifiifin feetu gaaf feedu ifiifin gaafadha feedu ifiifin gaafachuu dhaba na dhageessa. Siin na fiti. Maaliin si fite? Hin beeknees. As dhufeeti arraan tan hin gar tokko na godhe hin gar tokko na godhe. Kana godhe qaama kiyya kana hundi Eenyutu sorkataan na tumaa na tumee na narraa quufee akkasi kute jechuudha. Tamaam. Amma immoo san hunda yoo ati na qajeelchite malee leeshumattu as dhufee inni akkana na godhuu dandeetti. Ammaan isin jidduu qaba jira fakkeenyaaf. Maaliif Siin na ergeera siin na ergeera. Akkam jedhe eegaa sinaa si ergee. Dhaqee si gaafadhe walirra nu fidi naan jaa siin jeemi duba hanga dhaqi gaafadhu hin jaan isa. Maalirraa Abbaan dhimmaa kan si gaafate isa moo isa? Isa moo si gaafatu jira? Eenyu maal? Namni jalqaba isa waa gaafatu jiru si moo isaa si gaafatu jira? Barsii. Eegaa Namni wanti jaa. si gaafatee bire Dhagee abboleessa. asin maal godhan sun dhufe Abbar waan maal keessa kiyyaan godhan? gaafadhe. Humna tiyyaan gaafadhe na dhageessa. Maallaqa isaatis nama qabsiiseen jiran. Akkanarraa Bara abbaa feetoo qabsiifte Ana keessa keessa na leeyxaa ureen. Si naquun qabu. Maal keessa na leeyxa? Na ergatte dhaqe gaafadhe. Na dhageeffadhu. Duraan dursee sittiin himadhe. Obboleessa kiyya. Dhaqe akkasuma qaalii ta'e Obboleessa kiyya ni jira bar yoon itti himadhe akka harree araddaa sin gabbisa dheekkaa Obboleessaa miti haadha abbaan gadi waluma jiranii miti. Durba walee shitti Natti himattee meetu Eewwa. qaalii ta'e godhee dhaqee mana fannisan bofanni daroo kan itti si maddii miiraa isii yoo fuutee jiraatte fuute moo hin fuune aboo isii duuba isii waa takka hin jiru isii warra nu fedi naan jee dhufee sitti hime mana tokkotti walirra isin geessee waan tan isin jidduu fixaan jeen jennaan hin dhaqu humnaan hin gaafadhe irraa fudhaa naan jetteeti fi loltee. Ati leesh Danta jennee mana mee? fannisi maaliin godha? Maaliin godha? Mana fannisiin jeen. Mana fannisi naan jette isattiin fuudhee si geessaa naan jettee mi isa bira dhaquu hin qabu. Tamaam. Ati akkas naan jechuu osoo hin ta'iniin duratti maallaqa kee waan keessirraa fuudhee mi ee hayyee an kophaati jee akkana naan jee an itti dhaynaani nama hidhadheetiin itti deebi an itti geessu osoo hin ta'in nama itti hidhadheetiin nama biraatiin wajjin ammaas gaafadhee yoon dadhabe ati itti humnaan irraa fudhatta naan jechuu qabda malee fuudheetiin itti si geessa leeshitti an naaf fannis wal bira geessitu ta'uu maal irraa Kamaree nama wal nama wal lola tokko wal bira fidanii walii araasanii waan isaan lolaa miti naaf hin wal lolle nama na qaanesse namarra na qaanesse malee wal hin lolle. Xiqaaneessuutii fi barta waasirraa fuudhu wal adda. Wal hin lolle wanni niin barbaadu maallaqa kiyyaan si naarraa fuudhii siin jee malee walin nu araarsi yoomiin siin jee. Sanumaa wal bira nu Yoomiin siin jee maallaqa fidii kiyyaan sanumaa barbaadu. wal bira nu fidii naan jee aanarra jettu naan jee ati immoo isa bira dhaqee hin jiru naan hin jenne maa kenneen. Eenyu isa bira dhaqee hin jiru yaa. Nu maal jiru gisee akkasii keessaa maal godha ree achiin baala isaan. Maallaqni sun fuudhame barati dogoggora qabda. Maallaqni moo kun fuudhame moo hin fuudhamne? Irraa fuudhe moo hin fuudhe hin fuune haqa Narraa rabbiitiin fuudhe haa jettee jettu gaafadhu. fidiisi. An kijibaan hin jaa. Maaliif beekaree maal si beekuu danda'a? Maallaqa isii waliin nyaannee jechaa jira. An akkuma agartan sana. Feeta waliin nyaadha feetanis daroo keessumaa nan dhaqinan. Naaf fannis wal biratti na argamna. Bara hin argamtan. Yeroo takka takka kun akka tasaa dalagaa irraa gabboo malee viidiyoo tiyya barbaade keessaan guyyaa takka maradha. Tamaam. Bara dandeessee Sanuu waggaa rakkoon irratti jabaattee sooshaal miidiyaa irratti firraa rakkootu himadha malee ani yeroon isaa wajjin taa'ee maallaqa isaa nyaadhus hin qabu. Maallaqa kiyyaan wajjin nyaattee maallaqa isaa fayyaan qabaalee ishitti wayin jaarti isaati moo maaliif wajjin nyaadha maallaqa isaa? Atu wajjin jaaramtee jirta na fakkaata akkam. Asamaa illee jijjaaraman. Hojii jaalatee leesumattu inni akkamitti dhufee mana keenya dhufee mana keenya mana. Dhufee dhiisee maaltu nama garee guyyaa sanii keessaa bee amma akkam isaa keenya Akkam isaa isa keenya bichaa isin na dhufe isa bichaa naa mana keessa taa'u jirtu na dhufee kunoo isin na tumee na tumee na Dhimma tumee. dhugaa obboleessa ni dirraa keessaa maal godhee fakkeenyaaf keessaa maal godhe? Egaa lubbuun tana keessaa maal godhe guyyaa sanii? Maaliif goone maaliif goone maaliif goone ati obboleessa Naatu isin gidduu bitannaan seenin naa jette hojii. Hin seenin akkam ati dur jirti fuutee isa na geessita nama fudhatteeti. Mana nama tokkotti mana Laa, nama nama hundi jira nama asitti na si geessa. dhageeffadhu nama fudhatteeti namni si yoo dadhabe daroo dadhabe jettee na dhufuu qabda malee fuudheetiin itti si geessa leesha Siin dadhabe yoo ta'e, itti wallahi siin dadhabe yoo- itti naaraarsi Hin jee jenne. itti Isarra maal naaraarsi hin jee jenne? waan kiyyaan irraa Yoo barbaade dhugaan dhiiraa irraa qabatte isarra maal jiin? isarra maal jee osoo hin jeen kun amma deemee kaleessa as dhufee na tumee miti maallaqa kiyya arrallee borullee dhibbaa dhibbatti dooraan 700 si kennadhe naa ergisiin jeeti naa kenni jeen leesumatti hin jenneeniyu garuu ani waan akkanaa sirraa hin eeyne. Amma ittuu deebi'ee daroon ittuu deebi'ee daroo akkanatti warra nu fidin naan jettee na diddee hin jennee ni hun dawwallee kan manni see yoo dhugaa barbaade. Akkam jechuun dawwaliniif? Akkam jeetti deebi'e warra nu fidin naan jee mucaan warra Wal keessaa qabdan obboleeyyan wal keessaa qabdan isin ee. Tayyibaa wal keessaa qabdan maaliif na yaamtee warra fakkeenyaaf ani erga lola kiyya qabaadhe. Dhagi. Atiin kun obboleessa kiyya dheengaddaa sana akkasitti itti dhayxee miti. Itti dhayxee miti. Dhufee ansi jalaa didee miti. Yoo ati harka keessaan qabaanne leesitti dubafanne mana na dhufe na dhufee na tuma. Na Maali naa beekaa na beekaa. tumamuu qaba dafka kiyyaaf. Naa beekaa duban taane maal na Na taane. dhageessa dafka kiyyaaf tumamuu hin qabu. Tayyib amma maaliif na yaamte fakkeenyaaf na tumee waliin na gaafadhu nama amma soo maaliif fakkeenyaaf takka tumee na yaamte. Maalirraa hin tumame? Maalirraa hin tumame? Maal tumte na beekaa ree? Dafka kiyya. Dafka kiyya irraa hin Dakka ebarsiifiin gaafadhannaan na tumame. Naa gaafatte. Naa gaafataa mi naa gaafatte. Maali Na doorra dhufte nu dubbii geessu? dogoggoraa na harkaan jallisin dubbii. Na dhageessa? Dubbii na harkaan jallisin naaf gaafatte. Naaf gaafatteeti. Si na gaafatu sun dhufte. dogongora ta'e. Deebii isaa quubsaa naan dhufne. Fuudheetiin itti si geessaa. Hoggaa fuutee itti na geessite maallaqa kiyya san cufuu yaa kan kaa. Waliin nu Maal araarsitanii. beekta golii kan tan beektan tan nama gaara. Maal keessaa yoo fuutee Maal keessaa argata? Maal keessaa argata? na cufuu deemta. Leeshumattu hin cufamaa hin cufamu. Addaan isa dhaqee araaramee waa'ee yeroo hablaa godhu sana achirratti wanta nu godhe dhiifama walii godhaa itti jenneetu walitti araaramnee achi keessatti maallaqa kiyya na cufuu yaatan. An nama sanii miti nama eebbi'a. Tamaam maallaqa kiyya dhibbaa dhibbatti niin fudhaa garuu yoo anan fannisaan ciccittuu afaanii funyaaniin isa yaassisiisuu baadhe uleen tiyya tura lafa baate an namaa miti kam. Eenyu irraa baase? Namaatii miti. Eenyu irraa baase? Ifiif kuufee kute namni tokko mana kana qe'ee kana keessa hin jiru obboleessi kiyya dalagaa irraa hin dhufne akka beeku Waldayyaan ture nama kee naannaa kana jiru. Bilbila kiyya narraa fuudhe. Narraa fuudhee kun achi darbee biraa kute. Tamaam an san laal an sun rakkoo hin qabu. Garuu yoon an dachaan isarraan yoon an dachaan isarraan kafalle. Yoo feete seeraan gaafattaa akka barbaadde gaafatta garuu keessan na dhiibuu kana dhiisi. Keessan na dhiibuu akkam wajji jirtaa watuu. Eenyu isaa wajjin Ati si'ee wajji jirta. Ati akka bakka hojii hin jirre fakkeenya maal na eegda dura maal gaafatu naan jedhe. Haa egaa hojii irra maal irra gina Nama gaafatu naan yaadu jedhe. jeetiin nama dhalaaf yaadu jeetiin hoggaa san nama dhalaa kan dhalaadhaaf nama yaadu nama obboleettii wajjin dhalate jeetiin kaniin obboleessi kiyyallee numa jiru. Inni kun saahiba isaati. Haala amala isaa ni beeka. Haanaarraa fuudhu jee sitti himadhe. Ati dhuftee akka maallaqni sun cufamu akka waan waa'ee maallaqa sanii kaan hin gaafanne dhuftee na cufuudhaaf na dhufte. Tamaam. Silaarra uleen ukkatti hin tumamu. Garuu an dachaan akkaan kafalu bichaa jala muri. Akkaan dachaan kafalu bichaa jala muri laala. Keefa feetu kafalattus feetu na dhiiftus maaltu na keessa fakkeenyaaf. Maaliif Dhiisee bara maaltu si naqe? guyyaa silaa dhaqee dhufee gara walirraan isin geessee mana nama tokkotti nama biraa dabaladhee isin jidduu fi tayyee'u asii loltee kaatee na biraa qotte. Ittis isa bira maaliif godhafannis bira? Silaa bar bira dhaqe obboleessa kiyya. Qaama kiyyaan dhaqee boo maallaqa kiyya naa kenni jechuun hin sodaadhu ani. Maaliif haqa kiyya onni nin gaafadha. Maaliifin itti si erge? Dura manguddummaadhaan. Na ergite maa na tuttuqxe? Akkam jeetis si utuun akka jeechuu leeshitti si dhufeen akka. Dandaree mana duraan beekaa jiru na qajeelcha banni sanaa naan bula. Ee siin bula. Akkam naan bula? Siin bulee kophaa siin mana seensi galgala namuu mana hin jiru itti dhaqee ettee malee leeshitti dhufee na tumameeti dhugaa rabbi. Haajaa bari naa gaafa dhuftee na yaamte malee dhufu jira. Gizee hunda dhufee si laala akka kophaa jirtu kophaa. Ee akkuma feetetti isin laala akkuma feetetti yoo na godhadhaa tamaan. Garuu yoo isin is anis. Akkana waan haftu. Ni hinaafte faanaan jaa. An maaliif fannisiif hin hinaafa? Fannisiif hin hinaafa? Maaliif beekaree? Dhiira akka sooftiitti akkatti wannaan rigatan. Kaniin fedheen heeruma laa kaniin fedheen heeruma. Akka inni kan tan fedhe maraxee heerumetti fuudhetti nani tani kaniin fedhe laa kanan maraxee heeruma. Akkuma dhalaan akka sooftiitti guutte dhiirilleen akkasi. Tamaam. Allaan na tuttuquu hin qabu. Ni hinaaftee miirra maarreen na tuquu hin qabu. Akkasi. San taatee sana guyyaa san keessaa beekni. Keessa jirta. Maaltu keessa na lagisan? Maaltu na Leeshin lagisan? natti ergite, leeshin natti ergite, siitu natti erge hoo akkamitti? Naamusa isarraa waa qabdan. Isa naamo isarraa Ilaala. sitti ni manne ani. Himattoore himatte manguddoota akka gisee namatti na waan san namni kun akkana na godhe waan san irra naa fure jedhu dhaqee waan namni sun deebisaa namni san jeen dhufee himuudha. La ati naan. Tanee jiree maali mee waaqayyaa? Joon naa himteeti naaf hin himne dhuftee maal naan jette akkana akkana irraa fuudhees naan hin jenne narratti akkasaa jettu ittiin si geessaa. Na fidis hin jee walirra nu fidii maal walirra nu fiduun maallaqa ifaa bilisatti ragaa wajjin itti kenname akkuma fedhetoo maallaqni kiyya sun akkasin naa deebi'uu qaba. Malee walirra nu fidii maaltu fidee obboleessa kiyya dhugaa rabbii mee dhugaa sin dubbadhu osoo fi koo. Dubbadhu dhageessa. Dubbadhu dhageessa sitti hime waan namni ijoollee sin jidduu hin fixaachis hin geessee jennaan gaafa sana loltee miite. Ammas immoo asitti arrasiin na ergee qofa jirti dhaqi jettee. Ammaas maal barbaada qofa sitti erga fakkeenyaaf. Maal jechuudha? Akkam jechuudha? Amma naa isiin natti ergee guseettu maal jechuudha? Akkam jechuudha maal jechuu jirta seeti? Si amma maal haasoo jirtati? Ammaaliin haasoo jiraati ma tumamuun kiyya kun dassi jee sitti tole saa? Sitti tole Abbaa kun beekta diibta maal nana gare? Maal sin nayne? Ee maaltu nana gare? Akkamitti? Siit ergee waliin jechuudha. Haa tumamu aniin tum. Haa tumamu. Gaafa duraa jira keessaa bahi naan jettee hime. Dhorki qaabirraa akka dandeessu. Akkaan danduutti hin Ee biraa dhorki maal nana gare tokko maal nana gare. Akkaan danduutti hin Ee firaa biraa dhorki eega siitu na qajeelche siin Guyyaa inni miidhame bichaa hin dubbattan. Hin dubbadhu ee. Akkasii Ee ammas dhufee asitti taasise caccabsu. laal. Osoo inni miidha jettu. Ana caccabsaami. Ee qaama kun ammaa asitti miidhe inni siit erge hin jenne. Yoo fanni sin caccabne daakamee qonnaatti kan walirra hin kaa'amne allaal ganaan dalagda akkam ganaa. Barsiituu walitti isra rasa geessee bikkaan fedhee mana jennaan diddeemi. Dantaa jiraa tanaa jimaa si godha. Akka waliin araarsita. Dhagee obboleessa kiyya. Laa dubbii tokko namni dubbii dogoggoraa naasuu dubbii dogoggoraa naasuu maaliif jennaan Duuba waan jeen kaa walirra isin geessee iyyaayya walitti guyyaa akkana akkanaatiin si kan fuula isaa turan eeguu. Laa walirra nu geessitu. Walirra nu geessuu hin qabdu yoomiyyuu. Maali walirra maali eessita? Ati maali eessita? Si nyaata? Ani ammoo an akka intala namaa akka ambaa akka heeraattiin namatti ergadhe. An qaama kiyyaan yoon itti dhaqe lolaan dhufa rabshaan maataati jechaafin Taanaanuu itti si ergadhe malee taatee an moo fannis taanaanuu dhufee oltuun tana sitti. ilma dhiiraatiin maaliin irraa sodaadha? Dhiiraa miti an dhalaadha. Fuula isaa dhaabbadhee maallaqa kiyya naa kenni jechuus namuu ji'a sagalit dhalate hin qaanfanne hin sodaadhu garuu namni kun heeraa fi seeraa jira. Himadhee maallaqa kiyya kana fudhachuudhaaf ji'eetiin itti si erge malee sodaa kanis hin qabu. Tamaam. Kanaaf bira Guyyaa irra inni akka maraataatti gaara keessa taa'e sodaadhe. Guyyaa akka inni maraataatti kanatti wanna keessa taa'e qoonqoo nyaatu wallaalee buskuta gaara keessatti kanan sodaadhe. Akkasittiin akka intala namaatti itti dhaqee akkasi gaara keessaa galche. Sodaadhee guyyaa sana. Isuma gaa sodaanne galchite san bira galata Hayyee waliin gurmooytaniitu waliin jaarta. Wannummaan akka cal jettuuf ati toofiqo waliin jaaramtanii jirtanii kam. Barcal jiru jiises nama tuqee ni qabaan. Fakkeenyaaf. Ni qabdee. Dhufee ani irra isaa jiras. Ni qabdee. Dhufee maana yaadda fakkeenyaaf eegaan isaa jirate maana yaadda. Wal quban qabdanii. Quba qabaadhu maaliin godhaa? Siif inni wal quban qabdanii. Maal asii godhaa waan quba qabaadhu? Allah. Inni irra dara ture. Biran daayitooti. Biran daayitooti isa bira. Bira nagarte fakkeenyaaf. Naan biran daayitoo jechuun Ee dhagaan jiru al. Amma bika dalagaa galu jira bika dalagaa galu jira dhagaan jiru wal quban qabnu. Wal mari'attaniiti bilbilaan waliin haasoftanii na dhufe malee Toofiqoo dhugaa rabbiitti mana kana. Toofiqoon erga siin jeessa. Toofiqoon erga jee. Toofiqoon erga siin kijibaa siin irran kaa'u. Toofiqoon erga hin jenne. Maalumarra dhaabbateeti lee maalumarra dhaabbatee mana keenya na dhufee na tumee siin jee. Na beekaa tumisa gaafadhu haraki. Ana sanna gaafatu na yaamte maal? Waan qabu gaara. Harka ol keessaa qabda. Harka ol keessaa qabda malee akkanarraan dhufee nan tumu bakka gurbaan. Maraataan muqaffalli maraatichi kun yoo nan dachaan isarraan kafalee hin dhalan. Isa daddabnaa fakkeenya bikka isaa tumtee irraa kafalatu barbaadde moo fakkeenya wanta isin na yaamte maal? Ani moo akkam jechuun Egaa ol keessa harka qabde maal inni rufisitti fi na yaamtee fakkeenya tanuu. An na dhage as hin tumu. Waan takka as hin godhan. Tamaam. Guyya dheengadda manguddoon manguddummaadhaa si ergadhee arra diinummaadhaa si dura dhaabbattu anaa miti. Na dhageessee? Tayyuu rakkoo sirra geesse qofa Manguddummaaf si ergadhee manguddummaaf si ergadhee arraan tana si garagaluun naa miti. Garuu fannis yoon ani isaan galaasuu baadhe ayyoomiin dhaladhe ganaadha haatiti yoo namni na deebi'ee nama dhale gana nama ganaan dhaladha tamaam sun sanuma qabdi akkasi. Khalas karaa rabbi si dandeessise karaa yoo seeraan taates kanuma rabbi si dandeessise. Waliin na tumuu deemtanii maal jette maal jette siiti numa? Waliin na tumuu deemtanii jenne bara. Ee akkam jette? Siin na qajeelche siin na qajeelche siin na qajeelche. Na ambulaansa Siin bulee siin keessa jirta siin keessa jirta keessa jirta amma siin dhufee na tume. Dantaatee direba keenya Dantaa keetti naan hin jirre dantaa keetti naan hin jirre leeshitti dhufee sirraan dhufee na tume. Sirraan na dhufee na tume. Sisitti erge guyyaa akka dheengate sitti ergeetiin arrummaa dhufee na tume. Beeka keessa ganallee biyya keessa. Baala keessa si keessa jirta keessa jirta. Tanaaf na Keessa jirta haa sittuu dhufee si caccabsuu Maal maal dhufee na caccabsa si keessa jiru. Yoo na harka sittuu dhufee si Keessa jira. Akka keessa jirtu wajjin wal jaaramtanii dhuftanii. Yoo naffannis hin galaamne an namaa miti. Hin dhalanne ganaan dhaladha. Maal maal gara irraa qabdareen? Eh? Mana amtaree kan ta'u. Si keessa jirtanii moo wajjin jaaramtanii jirtanii? Maaltu hojii nu jaarsa? Maaltu wajjin nu jaare? Wallaahi maaltu wajjin isin jaare wajjin jaaramtaniiti nan qajeelchite. Siin nan qajeelche maaliif natti hin qajeelchin? Haa dhufee asitti ammallee ni qabatu. Sirraa deemanii. Eh, sirraa- Eh? Wajjin jaaramtanii dhuftaniiti kan.